Akkam jirtu hordoftoota toora kanaa. Ani Dr. Gaaddisaan jedhama. Viidiyoo kanaan akkuma yeroo darbe isin beeksise walitti fufiinsaanii Front End Web Development koorsii jedhu irratti gadi fakkeenyaan waliin ilaalaa jira. So, koorsiin kun more or less praktikaalii ta'uuf deema. So, kanarratti jalqaba Software Installation kaasee amma fully published ka ta'u Software yookaan Websaayitii dirijitii tokkoof hojjennee xumurraa jira. Jalqabaa kaasee amma dhumaatti jira. Akkuma koorsiisa kilaasii keessatti kennamu jalqabaa amma dhumaatti waliin ilaaluuf deemnaa jira. So, kanaafuu warri maamila YouTube kanaan ta'an subscribe gochuudhaan maamila ta'uu ni dandeessu. So, viidiyoon kunis sekuensiidhaan waan gadhiifamuu fi sana fayyadamuudhaan yeroo yeroon akkasiin bira ga'u gochuu dandeessu jira. So, jalqabumatti gara mata duree keenyaatti deemuudhaa fi maalidha? So, mata dureen irra waliin ilaallu softweeroota koorsii kanaaf nu barbaachisanii maal fa'ii warra jedhu waliin ilaaluuf deemnaa jechuudha. So, jalqabuma irratti gara koorsii keessa seenuun duraa wanti nuti beekuu qabnu inni jalqabaa maalidha? Namni tokko websaayitii hojjetee ittiin jiraachuu yookaan akka means of income isaatti ittiin jiraachuu barbaada yoo ta'e, hojiilee adda addaa sadii irratti hirmaachuu danda'a. Inni jalqabaa Front End Web Development jedhama. Inni itti aanu Back End irratti ramadamtanii hojjechuu dandeessu. Inni tokkommoo Full Stack Development irratti hojjechuu dandeessu. So, biyya alaatti qofa qofaatti baasu yeroo baay'ee beeksisa hojii karaa kanaan jiru yeroo baasanii bifa sadiin kaa'u jechuudha. So, Front End akkuma maqaan isaa isinitti mul'atu asirraati. Fuuldure yookaan ka yuuzeritti baakiin front end yuuzeritti waan mul'atu warra dalaganii jechuudha. Namni bifa kanaan ramadamee hojii dalaguu isa hojjetaa jechuudha. So, ga'een nama asirratti hojjetu front end irratti maalidha? Interface designing jedha. GUI yookaan graphical user interface warra design godhanii jechuudha. So, sana hojjechuu fi markup language kanneen akka HTML, cascading style sheet yookaan CSS ka jedhaman akkasuma immoo JavaScript fayyadamuudhaan fakkaattii yookaan fakkii websaayitii ka dalaganii jechuudha. So, more focus kan godhani warri kun interface irratti jechuudha. So, menuun bakka kam taa'uu qaba, akkamitti dhufuu qaba, yeroo click ta'u interaction isaa maal fakkaata ka jedhu, kalarii isaa waa hunda isaa dabalatee warri hojjetan front end web developer jedhamu jechuudha. So, inni taa'anii jiru immoo of course tun step kana skipping godhini amma gosi HTML kan nuti qabnu yookaan standardii nuun qabnu HTML5 jedhama. So, isa fayyadama CSS ni isa versionii jira. JavaScript qabna. So, koorsii kana irratti nuti kan nuti focus goonu isa kanadha. Kana akkuma xumurreen immoo gara backendiitti dabarra. So, backendii irraa daballee full stack development ilaalla jira. So, backendiin immoo maal hojjetaa yoo jettanii so, warra dudduubee websaayitii hojjetaniidha jechuudha. So, dudduubee daataabeezii isaa, sekuuritii isaa, appilikeeshin sekuuritii, server sekuuritii irratti warra focus godhanii hojjetanii back-end developer jedhamu jechuudha. So, warreen kana hojjechuudhaa fi kanneen akka PHP, Angular, Node.js warra jedhaman teknooloojii akkasii jiru isa fayyadamuudhaan back-end dalagu jechuudha. So, dudduuba kan jiru jecha. Warri kun isaa namatti hin mul'anne jechuudha. Wanti isaan hojjetan isa namatti hin mul'anneedha jechuudha. So, optimization irratti waan adda addaa irratti dalagu jechuudha. Full stack yeroo jennu immoo lamaan isaa dabalataa jechuudha. Full stack. Namni tokko full stack ta'e yoo ramadame, front endis back endis hin dalagaa jechuudha. So, wantoota hedduu beekuutu sarraa eegamaa jechuudha. So, front endii danda'u qaba, back endii danda'u qaba. So, kanneen lamaa yoo danda'e, full stack developer ta'a jechuudha. Waa'ee daataabeezii beekuu qaba, waa'ee serverii beekuu qaba, optimizationii beekuu qaba. GUI beekuu qabaa jechuudha. So, san booda steppii sartaa nutti darbaa jechuudha. So, amma egaa koorsii kanaa fi nuti waa'ee front end web development ilaaluuf deemna. San keessatti wantooti nu barbaachisan maalidha? Of course, akkuma programming language hedduuf goonu wanta irratti koodii keenya barreessinu qabaachuu qabna. So, sanaafuu software nu barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf editoroonni bebbeekamoon web development irratti like VS Code, Sublime Text, Notepad++ kabiraas fayyadamuu dandeessu jechuudha. So, sana keessa my preference and personally kanan jaalladhu isa kamii VS Code dha jechuudha. Personally koorsii kanaafis VS Code fayyadamu. Visual Studio Code kan jedhamu jechuudha. Visual Studio Code keessatti immoo extension yookaan paakeejota babbareedoo lama jiru. Prettier Code Formatter kan jedhamu jira. Akkasuma immoo live server kan jedhamu jira. Booda faayidaa isaanii wajjin inni isinitti agarsiisaa jira. Baay'ee barbaachisoodha warri kun
front end web development yo jenna yo teja warota kanin laman fayeda mu qabdo jira. So jalqaba VS Code nu barbaachisa. So VS Code share screen jedhu. So VS Code download gochu qabna sani fu asirat VS Code yo jettani code download. So linkin tijalqaba rajiru kuno sinirfa samboda asirati gosota window you can mo operating system is in freedom tanirat ndaye bifa garagaran dufa tijalqaba window version injira asirra jira akasumammo biti computer ke sanirat ndaye jira sodumi lawo jata me frasara fletani ega install godatani software isanan iqaba tuju computer ke sanirat. So yero wan fudatu fi download godine munkana. So asirati oftani download injira ma download gochu jira. So egani download kudi fite install godu install te egani fi asirra kallatu mani VS Code yettani bantu ju Visual Studio Code ju asirra kumar bitani Visual Studio Code kana egumbanu bifa kana nadfa. So fakinya fi folder ya ara asirat create wa godu click tick dedi asitti gode. So folder project kenya ke setu jinnu bifa kana nadfni loadi gochu dandeenya. So open folder ka jedura open workspace ka jedu jira add folder to workspace kana fudanna. So ka amma click jedi kana create wode add jira. So folder in kun asum automatically asitti create na ta che jura. So load gochu jira to visitate antare add folder click add wala kana habalesu. So click take select then yeah don't save. So amma fujira click take kaje amma sitifira folder isana kisa wanna takayum qabnu mekane ma asit file hara create kuchu barbalna. So front end yo jenna tana html ida extension isa kan ma css file ida. So plus injere. So website yero dalen yero bayi counts you can home page index file one je no index.html je den. So asumat file create na ta e samboda code ki ya sitin barre sa fakinya fi html je den template is automatically generate na golan asra file sa kana da chu da Visual Studio Code preview template ka ba automatically non goda garu for si ke nyarat detail meaning hun da sani la la wato da barre fa mani. So body ke sa ta fakinya fi sajal ka ba kana heading wa jere welcome to the first front end web dev in Afanoro. Sorry. So website kana ramna. So website kana ram go chu fiya kaw apo simbetani to fin folder kana ke saati file ti kana yom bani browser iratna bana chu da. So amma yo wan takka jijire asrama ke heading ibrayun dabale http fo kenya fi baga baga nagan ustan jadin dabale asi do fen amman website kana refresh godo tin jijira mo ko marketani output isa sanma. So refresh on jadi nasir reset. So amma ma do fen refresh amma go kan dartu man yero no save go nu akadi update nu godo barbal. So kanafu package makan isa live server jedam chanu kamna jiro computer kenya. So asra dufne extension kan jedu jira extension kan ratti mal denne barisna live server akumar kitan ka jal kamra dufu almost gara milena demi sadi to kashan download te jira. So kan installing goda jira install de chan jira. So connection ki sen ratun dai through through di sudanna. So am almost fi amera jo mi highlight. So amma ga h3 ndabala h3 asti dabalen wan mtay barisu de. So me na ila save era city. So asira ron nu automatically okay restart go chu barbara asi live server in koni. So kana chfe bunu na rajra al package package re fu feni wan de fi asi tama save e gunde du me na la link kun fu qabit te do no why is not coming me extension le sabu live server. Okay sorry do gorri man sitani asitti
altakkicha sinni dhuunfannee jiru laayif sarvariidhaan baname miti kun kana nan cufa ammaa asiiti. So asirratti amma kaasee altakkicha gara faayila keenyaatti deebi'a. Altakkicha raayit kiliik goonee asirratti open with laayif sarvari jenna. So amma egaa banuu jira laala altakkicha open with laayif sarvari jenneerraan. So asirratti IP addresses maalis kenneefira lookaal hostii godhe poort nambariin laayif sarvarii 5522 So kanaan booda koodii kana yeroo edit goonu laayif jijjiiramaa deemaa jiru. Fakkeenyaaf amma meena laali kan jedhu jira. Meenan balleessas asii kun balleessee seevedhu automaatikaalii asirraa ni bada laala. Asii badee jira jechuudha. So amma immoo koodii irra dhufeen asitti koodii balkiilee dabala. Looreem 300 paragraafii irra balkii teessum jedhee dabaluutti jira. So automaatikaalii ilaala paragraafii balkii paragraafii dabalee jira. So itti dabalame. So asii eeguun kana balleessu ansiif jennaan achi laayibii abdeetii naa godhaa irraa jira. So kun developmenti taayimii keenya faastii akka ta'u nuu godhaa jira. Dadamnee akka koodii hojjennu. So wanti nuun goonee sooftweeri kana install goone teellaatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Ka biraan HTML nii taagiidha wanna ta'eef amma yoon kana jijjiire output-iin isaan jijjiirama amma laala kan jalqaba jiru kanadha. Sababan toora tokkotti barreessee fi wanti jijjiiramu jiru output-iin isaa tokko. Seevin jedhee wanti jijjiirame jiru asii. Garuu yeroo dubbisnu kun niitii miti yookaan kiliirii miti jechuudha. Akkuma isin asirraa argitan. So koodii keenya biyutifaayi gochuu qabu. Akka inni reedeebil ta'e taagiin hundumtuu mataa mataa isaanii ra'uu mataa isaanii rakka taa'u gochuu qabna. So kana gochuu fi paakeejii pireeter jedhamtu jirti. Ishee install goona. Tier code beautifier kan jechuudha. Kunis namoota hedduu developeroota hedduu fayyadama. Asirraa akkaatanii si'a miliyoona 22 ol install ta'ee jira. So install. So amma install ta'ee dhumeera. Garuu seetingii sirreessuu qabnutu nurra jira. So seetingii keessa seennee seeting jennee asirratti wanti nuun barbaadnu default formatter. So default formatteriinsa pireeterii akka ta'u gochuu qabna jechuudha. Asirratti akkuma argitanii pireeteriidha kan filamee jiru. So wanti jijjiiruu qabnu jechuudha. Pireeteriitti jira. Garuu by default isa miti taanaan kanatti jijjiiruu qabdu jechuudha. Automaatikaali. So inni ka biraan save format on save. Save yeroo inni automaatikaali akka format godhu. Format on save kan jedhu kana by default banamaa midi kana banuu qabdu jechuudha. So sana lamaan ega gooniiti koodii keenyaa automaatikaali nuu sirreessa jechaadha indentation isaa amma save yoon jedhee ilaala automaatikaali ammas oddoo isaatti hin deebisana ilaala altakkicha asii kana hin deebise koodiin gara babbadaadha amma akkasitti dubbisuufis hin mijatu sirreessuufis dibaag gochuuf nama rakkisa toora tokkorra jiru waan ta'eef baay'inaan. So pireeteriin isheen amma maalkootiin ni bareechiti koodii keessa amma save yoon jedhee automaatikaali sirratti ilaala. Kanaa jechuudha faayidaan isaa. So kutaataan irratti immoo maal ilaalla weebiin akkamitti hojjeta kan jedhu erga ilaalaatii booda gara kallattumaan kutaa koodiitti ceenaa jechuudha. Akkamitti HTML taagii maalidha? Kun maalidha kan nuti asitti barreessinu? Kun maalidha? Hunda isaa diteeliidha. Alaa deemna, foormoota hojjennaa, hyperlinkii hojjennaa, imeejii akkamitti manipuleet goona, animeeshinii haawwarii akkamitti hojjenna kan jedhu jalqaba ammadhumaatti kutaataan irratti ilaalla. Ammasittuu nagaan turaa.